Fayyadamtaadha miti bar, warri gurraachaa fayyadamu, ati magaala chokoleettiidha, maal goota? Bakka haa ta'u, baay'ee. Eega Dhageesse? jetteefu. Eega jetteefu haa ta'u. Dagmoo warri Dubaay hunduu kottanarra fayyadamaa jirta. Sirraa haa fayyadami. Maa Warri Dubaay milaasni hundi gaafa lalgaa deemtu Finfinnee dhattu promotion godhattee dhatta. Sii galee? Koti waan Dubbii akkas jabduu waan kana akkasii arguufu si gurguruu biran hin dhufan dadhabdi isaan. akkanaanuu kunoo milaasii qabdi, akkanaanuu waan akkasii gurguruu hin dadhabdu. Kanuma. Qaruutummaallee qabdi, Kanaafuu siin haala jedhaa dalagaan dalagaan isii beekti. ta'u yoo jiraate Yaa. madaamillee osoo bira daladdee, abdii odoo madaamillee mana madaamillee daladdee waliin buustee deemti guyyaa lamatti, sii galee. Amalli isii kunillee akka hojii. Yaa. Yoo achi ilaalu dalagaan isii ta'u beektaa, dalagama onlineiiti. Online firii Yaa. firii deemte online kan keessatti ilaali. Dhugama, wallaahi sirriitti Itti dalagatte, qattee onlineiin dalagdi. bareeddee Maaliif waa dhageesse? beeksiftee waa wayii keessa yoo dhaabatte namni hin jaalataallee beektaa family. Diddiqadhee dibadee hoggaan akkas akkas jejjee yoo hogguun inni Kana ottama. Ogguu achi bobboontee Waa'ee jette dalagaa. Dhiqattee maal jettee kalas promotion daddaladda. Fakkeenya moodeelaa taata ba'a Dubaayin keessatti, jabaadhu. Okay? Anas na boonsita. Gaafa takka takka ziyaaraa nu yaamta, anaaf abdiin illee si bira dhufnaa yoo yeroo takka takka nu yaamte, yoo viizaa nu ergite. Kan oofte. Kana Dhugama ooftaan maali inshallah kamaali? Rabbi warra san naa godhu jedhi kaa, kana ooftaan maali? De waan kun nagarii namni jazaa si godhu, anillee boru nama akkana nama na fayyade, nama fayyadu Rabbi naa godhu nama jedhe. Kana Eegaa ooftaan. Ilmi namaa akka qabaatetti akka dhabetti ni beekta. Hundi namaatu wal gargaara, yoo wal gargaare bakka yaade ga'a. Akkasi lubbiyyeetti yashaa shambaa jedhii waan si gurra si buusa jecha maafi kafiila teetiin illee wal jabeessi. Kafiilli teellee tana namaa akka feetii wayiiti. Dhageesse, waan sanirra hafe insha Allah guyyaa lamaa sadii afurii takka abdummaan fata fataa si haa godhu, achi booda insha Allah hin deemta. Yaada qabdu yoo jiraate. Waan si dhibu yoo jiraate waliin jirra. Akkasi. Bakka waan na dhibu hin qabu. Obboleettii tiyya ta'a. Bareedde immoo har'a. Wayita serious taate akkanatti si ilaaltu maal si dhaga'ama? Gizee gari garii bar fuula kan akka wayii gooti beekta. Bareedde. Na sodaachifte ana. Har'a bareedde. Mashallah. Yaaddeerta amma kaa ganatti gaa gaafuma Finfinnee akkana dhuftu akkana culluxxu, gaafa Dubaay deemte block na gootu iyyuu. Anuu san si sodaadha. Anuu san si sodaadha. Du'ee on kayoo sun godhan block du'ee on kayoo. Duubaay miti, Ameerikaa yoon deemu sun godhu. Akkasi sana boodaan haadha manaa chiikiiti yaanillee wal si Ziyaaraa gaafa waan haadha warraa akkasii kee yaada kiyya wajjin sunillee Dubaay deemtu. akka nu yaamtu Yaa. anaaf Haa, haadha jaalallee manaa kiyyallee akka nu yaamtu tantee abdii wajji qabna. dhufta. Ahaa. Ee, viizaa akka nu Haadha ergitu manaa. abdii qaba. Ahaa. Eh? Haadha manaa gisee fittee dhuftuun viizaa si ergaa. Ee, situ naa erga, maal rakkoo qaba, maa kinoo kanumaaf wal gargaaruun kanumaa mere. Haa. Yoo hinaafa akkasii qabatte isumaa ergitaa, haati manaa of dandeettee dhufti. Ee, yoo anaa ergiteen gaati, yoo waliin dhufna si dubbii waan akkasiiti. Maal Yaa. rakkoo qaba? Rakkoon qabu. Nama jaalataniif aaran, nama jaalataniif hinaafan, nama hin jaalanneef hinaaran, hin hinaafan, sii galee. Tokko amma kun normaliidhaa mere, dubbii maal rakkoo qaba? Maaf naan jetta? Maal rakkoo qaba? Haadha manaa tiyya faana gaafa dalagattee atillee nama sponsor taate yoo viizaa nu ergite. Walaa Gubinyiti si bira kabajnu. dhufna. Ee? Walaa kabajnu. Maa waan kabajaa maal dubbadhe ree, lubbiyyee, maaltu bade ammaa si biratti? Lubbiyyees naan hin jeen. Haadhuma manaa keetiin haadha lubbiyyee jeen. Maa ammuma Dubbii serious jechuun taate ree obbolummaaf akka illee isin jechuu danda'a. Amma reefi naasofne. Maal naan jette ree? Fataa rifannaa. Isuma saniin jaartumatee saniin lubbiyyee jeen. Garuu ana rafaa. Eh? Haadhuma manaa teessaniin lubbiyyee jeen, anaan naan hin jeen. Maa waliin dhaadataa irratti? Maa mataa raasti qoy? Kolfaan na ajjeeste walla. Maa akkana itti ari'ate nuti. Arfat. Ani iyyuu baru lubbii jechuun akka abbaa keetii si ta'e just normal. Mee dhiisi abdii. Abdii dhiisi. Dhiisi ati xaabiyaan akkanuma sa'aatii muraasa jira. Fataadha bakka. Akkasiin jechuu barbaade. Ah? Si dhaga'u jira. Rakkoon qabu. Nagee qabdaati. Fayyaadha akkamati nagaa? Galata Rabbii. Jira alhamdulillah. Badde. Jira booyi akkamati? Isa nyaata illee waayyoo soqaa. Jira. Waan godhu. Abdii. Kolfuun Abdii walaa barbaada. qaban. Walaa qaban abdii. Walaa qaban. Waa Miira nyaata namaa nyaata. keessa. Nyaata sii bituu waa nyaata. Nyaata sii bituu. Ha? Abdii walaa qaban. Nyaatumaa ittiin jirtu waan ta'eef yoo giddi maallaa biraa itti baate nyaatte hin beeku. Maal ilaalta isa ilaali maal? Maal si godhe? Ah? Ah? Akkaan jedhu. Ah. Hin dawwaltuu barnaaf. Jira bar biizii mata'eeti. Akkamati? Gisa giseen homaa dawwalamta. Biizii mata'eeti bar dalagaa ganama bahee galgala galanaan agartu. Dalaguma gaarta biraa nagee qaba. Ee dalaguma wallaahi alhamdulillah. Abdul.